jette alatti. Kai irraa badi alaalam. Rabbi na abaare. Sila gastii nama nayxanii guys. Warri modiitaraa. Eessaa iyyaa jirta si? Wayaa tokko. Maagida. Ummanni keessan lolaa jiran sirratti eessa jirtu joon eessa keessaa hidha. Abboo gastirraa gad nurraa baasaa os keessa jiraatte. Borsaa seentee dhufte. Wallaahi si bira jirti yaa. Wallaahi na namuu na bira hin jiru. An sagalee dhungoo dhaga'ee gurra sanii waan biraan hin dhageettaati. Intala teessan deem laayivii seenaa jedhaan achi barreessaa fi ana gastii kiyya gubbaa namuu hin jiru kun harka argutti. Naa beekaa isa akkasi yookaan piraankii. Dhaga'i dhaga'i. Jaarsa koo! Omaan dhagatte? Jaarsa koo ka jette maakii? Ee uummata akkas naan jedhaa siin amma sagalee. Aara jaarsa miti maakii miti dhiisi. Maakiin sagaleen ishee akkanaa? Na dhibe biroo adhayyuu sagaleen. Firii maakii naan jedha uummanni sana sii galee. Yaa Rabbi. Piraankiidha jechaa jiru as immoo. Piraankii maal obboleessa giraa na gabba'eeti kasi bira ol seeneen. Dura laa. Dhaggeeffadhu manigaanii fi kun shaawara si galchaa bartamni. Akka keetitti quncu quncee xixiqqishoo san si wanti hin jenne bara. Yaa ambassaa cawaataa koo nuyi. ኤስ የምን ጨዋታ ነው? ቁርጦ ነው። አንበሳ ይሄን ነው ጊዜ ከነ Haayyaa an adabbii kiyya sitti ni madha. Adabbii kan kee qurxummiidhaan adabbii keetti leenca xiqqaa ni kan ta'a. An siifin kan waan ati qabdu. Moo adabbii Maal jechuudha kana jechuun hin balleessita moo akkami? hin balleessu wallahi hin balleessu. Kun biyyeedha እዚህ ጋር የተሰጠው የኔ አፈር ነው አፈር ነው። አንበር tapha meeqaan tapha shanii bara እኔ ያሸነፍኩት አምስት ጨዋታ እኮ ነው። አምስት ጨዋታ አይደለም ሁለት ጨዋታ ነው ያሸነፍከው። አንድ በምኒጋን አንድ ደግሞ በአሳ። ሁለት ጨዋታ በስንት ጨዋታ ነው? tapha lama win meeqaan Aboo Waa amazing. tapha lama na adabdee bar. tapha lama ጊዜን ሲሞዬ ቁርጥም jenne ሁለት ጨዋታ አሸነፈ። best of three ነው ጨዋታው። Ammas tapha lama si moo'eetiin manigaanii waliin jenna. Ee. Duuba ati amma tapha tokko na mooteeti akkam ta'u jira? Tapha tokko si moo'eetiin qurxummii narraa qabdu balleessii siin jee. Hin balleessu manigaanuu no manigaanii wal taanee eegalle kana gizee galu. Een ጨዋታ በመኒጋን እናንተ ኩማን ካስቴ ናቀነመን ምንድን ነው? እሺ የተሰጠው እዚህ ጋር bar dhaggeeffadhu እዚህ ጋር ማወቅ ያለብህ dhaggeeffadhu afaan oromootiin walii himna. Taphni kum 34 kum 20 ta'e. Saniifuu qurxummiif qurxummii balleessineetiti 3,004 ta manigaanii waan xiqqaadhaan. Saniifuu manigaaniin goonu irra kana sun dhimma keeti እዚህ ጋር ለኔስ ከናቀነመ ኩማን ከናቀነመ Hayyee qurxummii siifin kanna naa kannita. nin kanna gaa'e Hin balleessinu dhumatte hayyee. maali balleessu? Qurxummii naa kannita Kanaaf kaa. tapha kanaaf miti harkanii si kanu qurxummii. Eeko manigaan no manigaan takka narraa qabda manigaan takkaa fi qurxummii takka sirraa qaba. Aboo deemaa manigaanii takka kannaafi narraa. Family waan manigaanii kannaafi amma. Hayyee amma akkanatti sii sirreessaa dhiisi. Waan manigaan kifal abdaa hin jirta manigaanii takka kanniif 500 san kannaafi. Manigaanii takka next qurxummii takka. Qurxummiin naa sii kanna re'atis naa kan ta'an sii kanna sammuu deebisee. Yoom tapha kamirratti si kan taganaa taphannu baanta? Amma manigaanii tante sii kafalchiisuuf kafaluuf hin deemaa bara. Qoy amma ati manigaanii takkaa fi qurxummii takka sirra jira walaa dhageenya. Ee. Akkasiimi Ee. kana manigaanii kana manigaanii managanii manigaanii tokko cancel ol godhee jira. Qurxummii cancel wal goona malee manigaanii hin goonu taphni. Deem hin godhu hin godhu hin godhu የኔ አፈር ነው የኔ አፈር ነው hin godhu hin godhu hin taphadhu hin taphadhu taphadhu. Ni kafalla ni kafalla manigaanii tante. Mani Naan kafalin hin barbaadu hin barbaadu naan kafalin. Hay sii kafaluufin si waliin taphadhe maaliifin sii kafalle duuba. Naan kafalin naan kafalin izni si godhe si dhiise si dhiise duraanuu biyya dhala wanni tokko na si godhu jira. Wal ba amma bar waan Taphadhu naasirraa naasirraa deem naasirraa deem. Manigaanii tokkoo fi qurxummii takka wal taane. Hin taphadhu geema kanaa nin ba'a. TikTok kanarraa nin ba'a. Dhala mee itti himi lubbuu jaarsi haa gammaduu ji. Jaarsi gammaduu qaba laa. Ija himee ija himee abo. Jaarsi Dhiira gubattee jira abo tokko loon tanaaf makiinaa duraan fuudhe wallahi. Ka makiinaan dha'uu kaate yaadan. Ka jaartiin mana hiraarsite. Makiinaa duraan asiise makiinaan fuutee akkaate. Galata. Itti himi dhalaatan. Jaarsa gammachiisanii du'a irraa fudhatan ji'in duukoo. Jaarsa gammachiisanii jaarsan khilaafan. Yaa hunola. Wallahi wallahi. Hogguu ati jaarsa Tokko amma doon tana laa Illee si gammachiisaa. Ifi citaa deemu tokko makiinaa duraasi. Ifi citaa deemu. Mana keessaa hidhee. Zawuja bakka bunaa taa'eeti maaru walla tokko tokko bakka bunaa taa'ee zawuja. Yaa Rabbiin halkan eessin jiru jireef keessatti akkatti nagaran. Hiraar mana keessaa badaa dhabeete jaarsa keessan hin hiraarsinaa. Nagayaa kannaa fi Maashaallah. bareedaa kiyyaa. Ono akka zamaanoo. Dhiira tana gartee jaalalumaan qaban sossobdee afaanii jiraami afaanuma nagaatti dubbatta. Dhiirti rabshaan feetu. Tuffiillee hin feetu. Lola hin feetu. Ah, wayira haati jetan. Akkana jabeeffatanii. Wallaahi billaa dhiirti Namni akka irraa isaa fudhu. dhala dhiirti gisee ati rabbashte si harkaa kuttee beeki. Honoola. Namni akkana ta'uu qaba. Dhiira irrastanii makiinaa duraan siisaa oolu. Biyya tana maaruu an bar dalagaan xiyya guddoon. Amma jaarsa keessan fakkeenyaaf miskiinallee yoo ta'e nasiiba keessa dhibeettee ganama babbareechitanii tottolchitanii jaarsa keessan manaa gabbaasuu qabdan. Hiraariin osoo hin ta'in maal naan goone akkas naan goone achi naan goone jechuun qabdanii waa hedduutu akkasii godha jaarsa kan kee beeke. Itti himi wallahi. Ah. Dhalaa tana jaarsa nin qabaa jechuunu nin qabaa jechuunu kabajaa guddoodha beeke dhalaadhaaf. Yaa jaartii xiyya. Sargii haaraa yoon asii godhuu badde tuu an zamaanoo miti. Sargii tara lama sii godha. Inoo dhageessanii miti. Ameerikaatti sargii ajaa'ibaa sii diggisee Itoophiyaattis Dubaayitti illee sargii siif hin godhu. Bakka sadiitti yoon asirra promise sii seena. Bakka sadiitti yoon sargii siin godhu an zamaanoo miti. Amma akkana Bakka sadiitti. Akkana zamaan hojjechisiise maali ni beektaa? Ino jaalaluma. Wallaahi bakka afaan sadiitti dubbadhu kanaaf. Yaa. Yoon an bakka sadiitti numaa hun qabbanaa'oon. What is people? Wallaahi.